Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu isiniin jenna. Jirra jirtu, ilmaan Oromoo hundi keessanuu baga jiraattan isiniin jechaa. Egaa baga jiraanne. Walumaa galattu baga dhuftan, baga nagaan dhuftan. Akkuma dhuftaniin subscribe jala jirtu san galtanidha jala jechuudha. Subscribe godhaa, like godhaa isiniin jedha. Akkasi baga dhuftan, kottaa seenaa. Akkasitti kan dhuftanis baga dhuftanii, kan hin godhinis subscribe godhaa. Warri haaraa taatan wal haa guddifnuu isiniin jedha. Akkasi kan hin qabnes banadhaa, kan qabdanis yookaan maxxanfadhaa yookaan share nurra godhadhaa. Subscribe isiniif godha, isinillee nuuf godha, ittis hin godhinaa jechuudha. Akkasi haa walii guddifnu, waliin haa guddannu. Osoo amma dhagee amma jechuu atis ifii banattee maxxanfattee naa godha jettee kan ol keessa ka arge biran kutina. Subscribe dhaqaa godhaaf. Marrum daqiiqa takkan guutu yookaan sakandii 5 bicha jechuudha. Walii galtanii hundi keessanuu subscribe, like walii gootanii wal guddiftan. Istii walitti hin godhinaa. TikTokis dhaqaatuma follow godha, biran kutinaa, waliif godha. Osa agarraan Oromoo Oromoo taanaan godhaa, osa kiyyallees godha, waliifillee godha, ifiifillee maxxanfadhaa isin jedha. Akkas erga maxxanfattanii akka nagaa ilmaan Oromoo subscribe naa godha jaa irratti sagalee xiqqoollee taate waraabbadhaa, maxxanfadhaa. Erga maxxanfattanii share walirrattis godhaa. Ammoo biran kutinaa, subscribe walii godhaa, share walii godhaa. Hamma daqiiqaa xiqqoo keessatti bakka guddaa geessan waliin jechuudha. Akkasin isin jaa, ilmaan Oromoo waliif godhaa, istis hin godhina, wal guddisa. Youtuberoota Oromoo guutuu dhaqa subscribe akka osoo akka maaliiti gaa, akka rooba, roobni bakka hunda wayaan qata itti rooba, akkasin dhaqa isin jaa. Akkas biyya kanallee godha, bira kutina, akkas isin jaa. Maal jettarree isinaaf? Akkasi gaa. Mee like, sharing keessan hamma inni tokko gubbaan ilaalla, waliin alaallu ta'a. Isinillee biran kutinaan isinin jaa. Kiyya kanallee kan maxxanfame dhaqaa subscribe godhaa, kan gartan ammoo biran kutinaa. Anis yoo arge biran kutu, yoo jedhan hin agarinii narra share godhadha, subscribe isinii godha. TikTok illee yoo follow gootan follow backii akkasuma isinii deebisa. Maal jettan? Biran kutinaa, koottaa subscribe godhaa, anilleen isiniifiin godhaa jechuudha. Akkasi hundi keessanuu baga jiraattanii, baga waliinuu jiraanne, waliin taane wal haa guddisnuu isiniin jedha. Akkasii gara akkaanaan silaa banadhe isin na agartanii biroon kutanii amma follow fi yookaan subscribe 100,000 naa gahanii jedheen share godhadhe isinirratti. Isin ammoo erga gartanii biroon kutinaa isiniin jedha. Akkasi saniifuu amma viidiyoo biraatiin walitti dachaanutti fakkeenyaa jiraadhaa isiniin jecha. Ammoo biran dabrinaa, subscribe, like, share jalaa san godha. Akkasi amma ammasitti nageetti walitti dachaana. Bye.